Biiroon barnootaa magaalaa Finfinnee barsiiftuu barattoo hojii manaa hin hojjenne irratti reebicha raawwattee to'annoo poolisii jala oolchuu ibse. Taateen kun kan raawwatame bulchiinsa magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Kolfee Qaraanioo mana barumsaa sadarkaa duraa fi sadarkaa jalqabaa Salaam Barii jedhamu keessattidha. Barsiiftuun kun barattuu kutaa lammaffaa hojii manaa maaliif hin hojjenne jechuudhaan reebicha ulfaataa haga qaamni ishee dirmammaa'utti irratti raawwatte. Biirichi akka himetti dhaloota bor biyyaaf abdataman qaruu fi oomishuun utuu irra jiru haadha barsiiftuu taate tokkorraa kan hin eegamne barri amma keessa jirrus kan hin ayyamne waan raawwattee fi biiroon barnootaa magaalaa Finfinnee battalatti barsiiftuun kun to'annoo seeraa jala akka oolfamtu taasisuudhaan qorachaa jiraachuu ibsee jira. Barattuun reebichi kun irratti raawwatames yaalii fayyaa argattee haala gaarii irratti akka argamtuu fi boris barumsa ishee akka itti fufuu dandeessu ibsee jira. Rakkoon kana fakkaatu akka hin uumamnee fi namoota warra kaaniifis barumsa akka ta'uu fi tarkaanfii kana fudhachuu kan ibse biiroon barnootaa magaalaa Finfinnee dhimma adabbii barsiiftuu kanaas qoratee akka ifoomsu namoonni hojii baruuf barsiisuu keessa jiranis dirqama isaanii seeraan akka ba'atan himee jira. Kilabiin bulchiinsa magaalaa Dambidolloo shaampiyoonaa ta'e Pirimeer Liigii Oromiyaa bara 2017 shaampiyoonummaa Dambidollootiin goolabamee jira. Tapha xumuraa har'aa taphatameen Dambidolloon galchii 3-1 Yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa injifachuudhaan shaampiyoonaa ta'e. Pirimeer Liigii Oromiyaa marsaa jalqabaan sadarkaa salgaffaarra kan ture kilabiin bulchiinsa magaalaa Dambidolloo yookaan Urjii Lixaa jedhamuudhaan kan waamamu liigicha olaantummaan goolabuudhaan shaampiyoonaa ta'ee jira. Doonaald Tiraamp Phaaphaasii ta'uun barbaada jechuudhaan qoosan. Doonaald Tiraamp eenyu akka itti gaafatamaa haaraa waldaa kaatoolikii addunyaa ta'ee arguu akka barbaadan riippoorteroonni gaafatan. Deebiin Doonaald Tiraamp kenne aniyyuu Phaaphaasii ta'uun barbaada jechuudhaan deebii qoosaa fakkaatu deebisan. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp deebiin qoosaa isaan alatti kenne garuu filannoo hin qabu jechuun garuu kaardinaalli Ameerikaa Niiwuyoork irraa dhufu ga'ee kanaaf gaarii akka ta'u yaada dhiyeessan. Du'a Poop Firaansis tibbaa yaadannoo du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos mudate hordofuudhaan adeemsi Phaaphaasii haaraa filachuu caamsaa 7 ni eegala jedhameetu eegama.